Abaarsa hiriyaa. Garagalchoo waaqaa miilli mataa hooqa. Namni tokko tokko otoo miila qabuu garaadhaan foqoqa. Inni tokko tokko immoo otuma mataa qabuu garaa isaatiif dhommoqa. Maali yoo ol jettee deemte silaa miila lama qabda. Hamma yoomiitti gugguufta baattee ba'aa dugdaa. Otuu Waaqayyo jiru maaliif namaaf sagadda? Golli kee guutuu ta'ee maaliif gandarra labda? Foon foon irraa citte taatee lafeetti hafuuf moo lafee lafee irraa cabde taatee nafa waraanuudhaafi? Dhiiga dhiiga irraa jigde taatee dhangala'uudhaafi moo lafa lafa irraa citte taatee dhidhima seenuudhaafi? Waa'een kee namaan galu akeekni kee dhoksaadha. Adeemsi daandii keetii marfanni isaa golgaadha. Waan ati harkaa qabdu hundumti isaa golfaadha. Waan ati harkaa dhabde hundumti isaa goofta. Qabaan gadhiisaan kee guutee dhangala'eera. Oduu fi kijibni kee dhiira ulfeessaa jira. Addunyaan sitti duudde ka'ii baqadhu ofirraa. Otuu ati soroobduu aduun sitti dhiheera. Ati namayyuu miti nama namaatii gadi ilma abbaan hin dhalchine ilma gudeeda sadii gara deemtutti sobda sobni keessa ba'a adii xarangi amtuu dhalaa soddaa kee waliin badi jedheetu na arrabse hiriyaa koo tokkotu waan an balleesse hin beeku firri naaf haa gaafatu yoo maraateera ta'e ammoo maatiin isaa haa hidhatu.